Kan jedhu yaadaa jiran malee Yaasimiin maalirra geesse kan jedhu san itti dhiiseen ture dhugaa rabbii. Amman tanatti garuu bilbila kiyya akkuma carraa ta'ee osumaan gorgoraa jiru WhatsApp irratti namni wayii footoo Yaasimiin gizee qabamtu naaf erganii, garuu eessatti akka qabamte hin beeku ani. Sanuu ilmoo ishee wajjin jirti. Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii haan nagaa kudhaa, isinillee bakka jirtanitti nagaan keessan kan baay'ate haa ta'u. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, kunoo har'a isin bira ga'een jira. Dhugaa dubbachuuf soomana kana sirriirra hin jiru, viidiyoo tokkollee waraabee isinii gadhiiseen tureyyuu, akkuma agartan sana baay'ee na dhukkubee tureyyuu, haala gaariirra hin turreyyuu. Amma garuu galata rabbii humaan jedhu ofitti wayyaa'ee jira. Waan jedhu amma duraanuu kan na dhukkubee ture xiqqoo kininii qoricha hin taane inni liqimsee, qoricha naaf hin taane jijjiirama, qoricha nama tokkootiif kan nama tokko nama tokkoof hin ta'u kana illee hin beektan isiniyyuu. Ani immoo bakka isaa sanatti waan mana fayyisu seetuman osuma jedhee liqimsee, garuu chiggiree biraa natti fide, yemmuu waan na goggodhu walii beekuu dadhabee. Innaa amma immoo galata rabbii kunumaan jedhu, warra du'aa illee naaf gootanii yaadaan na cinaa jiraattan jechuun kadhannaadhaan warri na bira jiraattan galatoomaadha isinin jedha. Akkasiin isinin jedha, daawwattotaa fi hordoftoota keenya hundaafuu galatoomaadha. Garuu amma ani kan akkas biratti isin waa isiniif himuuf barbaade waan fardiiti. Waan isin eeguu hin dandeenyedha. Dhugaa rabbii anuu nan rifadhe gizeen dhaga'u amman tanatti. Ani jechuun bakka waanuma takka sanummoo waanuma mikinaatuma kiyyaanii. Hundaafuu mee egaa waan baay'eetu isinitti waan isinitti himu jira, waan natti ulfaatee, waan murteessuu wallaalee, waan gochuu wallaaleen isiniif addaan isinii qooduu barbaade. Qobaa kiyya us jedhee callisuu hin danda'u, dirqama miidiyaa irratti gadi ba'ee wanti kun gara murtaa'utti murtaa'uu qaba. Wanti kun immoo waan yaasii miti. Hundaafuu hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaa, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, boodatti isiniif fixa hundumaa. Egaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkuma ergama isin jedhee isinitti dacha'een jira. Innaa Yaasimiidha. Yaasimiin bakka ishiin dhaqxe, maal ishiin akka taate, maalirra akka jirtu hin beeku jedhee waa baay'ee dubbadhin ture kanaan dura. Viidiyoo baay'ee irratti waan ishii dubbachaan ture jidduudhaan addaan kutee ofi kiyyaafuu waan ana of gochaa jiru walii wallaalee jira jechuun haalli anirra jiru sun sirrii gatii hin taaneef bakka hunda dhiiseen tureyyuu. Amman tanatti garuu tiyyaadin dhugaa rabbii bakka waan makoodha malee waan ishii dhiiseen tureyyuu, dhugaa rabbii mana ishii keessa taa'ee bakka waan ishii dhiiseen jira. Waan kiyya gara kamii mana kanaa bahuu qaba kan jedhu yaadaa jira malee Yaasimiin maalirra geesse kan jedhu san itti dhiiseen tureyyuu dhugaa rabbii. Amman tanatti garuu bilbila kiyya akkuma carraa ta'ee osumaan gorgoraa jiru WhatsApp irratti namni wayii footoo Yaasimiin gizee qabamtu naaf erganii, garuu eessatti akka qabamte hin beeku ani. Sanuu ilmoo ishee wajjin jirti. Mucoon tun sababii kiyyaan mana kanaa baate. Yamir baqa dubbachuudhaaf waan afaan kiyyatti natti ulfaachaa tan haasaa jira amman tanatti jechuudha. Garuu immoo dirqama haasa'ee viidiyoon kun miidiyaa irratti gadhiifamuu qaba gatii ta'eef, baqa waan tokkollee dhaga'uu hin danda'a yookiin namni biraa waa tokko naan jechuu danda'a yookiin ishiin naa deebisuu dandeessi hin beeku, bichaa waanuma ta'e dhaga'uu hin danda'a. Waanuma kanaafan viidiyoo kana waraabuu barbaade. Innaa mucoon tun qabamtee jirti, footoo naa erganii. Innaa baay'ees natti hin haasofne namni suni, silaa maalirratti akka qabamte, akkamitti akka qabamuu dandeesse, eessa akka jirtu waan hunda irratti irraa xarraachuu fedheetan, garuu achumaan eelaa bade namni suni, naa deebisuu didanii. Sagaleellee qabeef hin tureyyuu, garuu naan deebisnee, footoodhuma naaf qabaniif nu naaf erganii usumeedhanii achumaan callisanii. Innaa ammoo mucoon tun maalirra akka isheen jirtu hin beeku ani. Sababii kan kiyyaan baatee, sanuu ilmoo ishiin qofa osoo taatee uumaa natti fakkaatu ture dhugaa rabbi. Garuu mucoon tun ilmoo ishee wajjin jirti. Mucaan kun daa'ima miilaan nama deemu qaqqabee miti. Bakka waan beeku tokkollee hin jiru, hin beektan, mucaallee agartanii jirtan silaayii. Amman tanatti ani maal akka isheedhaaf gochuu danda'u wallaalee, ofi furtuun silaa mana cufamaa keessa jira. Gadi ba'eellee waan tokko isheedhaaf gochuu hin danda'u. Yemir bakka waan wallaalee hin jiraan. Yemir mee waan sinnaan jettan ani hin beeku. Waan matee mee waan kana godhiti gara kanaa ishii adaanuu dandeessa hoo jettanillee waan ta'e mee komentii irratti naa barreessaa. Yemir waan takkallee yaaduu hin dadhabe, sammuun kiyya naa yaaduu dadhabee jira amman tanatti dhugaa rabbii. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, maaliif an kan akkanatti keessa kan nuunechaa jiru sababii kiyya mana kanaa bahuu ishiiti. Bakka sijjamariyyuu nagaadhaan turti, abbaa warraa ishee wajjin, ilmoo ishee wajjin nagaa ishiitiin kan qabdu nyaattee dhugdee akka barbaaddeetti fataa jettee jiraatti ture. Garuu kun hundiyyuu kan ka'aa jiru sababii kan kootiini. Amman tanatti garuu maal godhee akkamitti akka sirreessuu qabu hin beeku ani. Yamir waan bakka natti. Dukkanaa'ee jira sijjammaru. Asii waan haadha kootii, asii waan kaankoo, asii immoo ganaa waan haaraa immoo waan ho'aa natti gadi erganii osoo illee natti erguu baatan naa wayya, osoo dhaga'uu baadhe naa wayya. Maaliifuu waan tokko godhee fi ishii bakka duraan ishii deebisuu hin danda'u amman tanatti jechuudha. Innaa bakka waanuma wallaalee daawwattoota fi hordoftoota keenya akkaman godha ishii yoo akka carraa ta'e illee hiikkattee yookiin si hiikanii jirri yoo si dhiisanillee viidiyoo kana agartee Urjii, maaloo bakka jirtu naaf himi. Sijjammar eessa jirta indee? Ani biyya kam akka deemaa jirtullee hin beeku. Biyyatti agartuu biyya biraallee kan akka Suudii, kan akka Dubai, eessa akka deemaa jirtullee waan tokko waan beeku tokkollee hin jiru. Asuma keessatti immoo akka maaliif qabu sijjammar? As keessa yoo jiraatte immoo maaliif akka qabanillee hin beeku ani. Kun ani akkana yaadaa jirutti biyya biraa deemuudhaaf, haqqaaraacidhaan biyya biraa deemuudhaaf gisee jettu qaban jedhee yaada. Kun hundi garuu waan kiyya ani ishee akkaman godha, waan godhu walii wallaalame. Ani as biratti too harmeen kiyya ijoollee kana gadhiistee ijoolleen kun as dhufanii waan tokko murtii wayii murteessanii ishinillee rakkoo kana keessaa ba'uu ni dandeessi. Kanan achi ani as mana kana keessa taa'ee waan ishiidhaa godhu tokkollee hin jiru sijjammariyyuu. Yamir yookiin ani bakka warrimtu warri qabdanii footoo kanallee naaf argitan, viidiyoo kana yoo agartan taatan, tas nama ana hordofoo taatan, bakka waan ta'e waan jiru sana dhugaa sanaaf hima, bakka ishiin jirtu naaf hima. Inde maaliif akka qabamaa jirtullee naaf hima. Waan danda'amu ta'e yookiin nama biraatti illee bilbilee hin beeku. Ani eenyutti akka bilbila sijjammaru taanaan ofifuu namni ofi kiyyaafuu bilbiladhee nama kana keessaa na baasuun dhabe. Biyaansi garuu immoo waan kana achuma yoo eenyuun abbaa warraa ishii bultuufillee itti wayyaa'ee, immoo harka irraa kaasanii xiqqootti wayyaa'ee, immoo waan ta'e namatti illee namatti bilbilu yoo qabaatee bilbilee fi kana keessaa ishii baasuu danda'e. Mee waan tokko naaf hima hundaafuu. Ani waanuma wallaalee jira sijjammoo, waan haasa'u walii hin beeku. Sim jedhee afaan walitti na hidhamaa jira. Maaliif kun hundiyyuu rakkoo kan kootiin kan ka'e gadi ta'eef yamir bakka yamir urjiidhaan takka akka har'aa kana akka ammaan nama rarte kana nama rartee hin beektu. Bakka duraan akka barbaadetti arrabsa akka barbaade. Maaliif anis waan rakkoo keessa jiruuf waan akka ishii dhaannu jechuun rifachaa hin jiru. Garuu isaa ammaa kana akka malee rifadhe. Maaliif biyya ormaa keessa namni nama cinaa dhaabbatu tokkollee hin jiru. Yoo qabaatan, yoo namni nama cinaa jiraate, namni biraallee siif dabalamuu danda'a malee osoo kophaa kee jirtu namni takka namni sii na'u hin jiru. Amman sanatti garuu mucaa daa'ima kana wajjin akkam akka isheen taa'aa jirtu waliin wallaalee. Nyaachaa jirti, dhugaa jirti, gammachuurra jirti moo gaddarra jirti moo bakka maalirra jirti kan jedhu sana sammuu naa adoochaa jira. Yamir daawwattotaa fi hordoftoota keenyaan waan wallaaleen jira. Bicha Rabbimtu ishee eeguun jedha. Bakka waan maal beeku waan jedhu. Ishee ammaan akka maal gochuu hin danda'ame? Maaloo naaf himaan, ishiidhaan rakkadheme. Namni na cina hin jiru, waa tokko godhee nama tokko wajjin mari'achuu hin danda'u. Usuma jedhetan biduma kana irratti iyyee iyyee gadhiisaa. Anis jemmar maaliifan uumame? Ani waanuma uumameef rakkoo qofaaf uumame, nama rakkisuu, bakka waan hin taane keessa seenuu, sababii kan kooti namni rakkachuu, bakka kana malee kanan achiin waa tokko waan gaarii waan ani godhu tokkollee hin jiru. Indee maaliifan uumame si jemmar? Ammas taanaan garuu Urjiin bakka waan tokko naaf deebisuu diddee, yookiin immoo namni biraan sunumti namni footoo ishiillee na ergisu waa tokko waan furtoo hin qabne takka illee waan qabu tokko illee na erguu baannaan, bakka waan hin jiru jiraadhuuf hin qaban. As biratti ani ishiidhaaf osoo hin taane ilmoo ishiitiif hin yaaddaa jira. Namni jibaa ishii bira hin jiru. Ishiinumtuyyuu sijjamar nama amma kana of yaannoo jedhee miti sijjamar, akka argaa jirtan sinillee hin beektan silaayii. Ishee amma as biratti akkam godhaan? Sijjamar iyyuu taanaan indi. Sijjamar ani rabbinaan waan ana beekaa jiru, waan argaa jiru natti fakkaachaa jiru sijjamar indi. Ani bakka ani maayini sijjamar hundi. Maal kun hundi waanuma kana hunda maaluma balleessa, waanuma balleessa sana walii wallaale sijjamar. Bakka mi harmee koo ijoollee kana gadhiisiti, mucaanis bakka haadha warra isaatiif akkaattaatu bakka inde to'ati isa hiiktee, bakka mucaan tun waan kana hunda keessa seentu sijjamar. Mucaa gadhiisimee bakka inde ijoollee namaatirraa guddaa hin qabdu. Anu tiyyaanu asii du'aan jira sijjammariyu. Gaafa naan du'e immoo ganaa ijoollee gadhiistamu akkam goota? Qoy, gaafa sana maal akka gochuuf yaaddee hin beeku. Asii kun hoo dhageesse taate, dhuguma hoo dhageesse taate, gurra hoo qabaattee, harmee koo qulqulluu dhifama naa godhe. Ani aarii keessa waan jiruuf hoo akkuma argettan hasaa jiraan. Urjiin qabamtee jirti ilmoo ishee wajjin. Eessatti akka qabamte waan beeku tokkollee hin jiru, na dhageessa taanaan jechuudha. Inde sababbi kan kootiin hidhamte garuu mucoon tun sababbi kan kootiin mana ishii keessaa baatee biyya hin taane keessa, bakka hin taane jirti mucoon tun. Kanaafuu mucaa gadhiisiitii mucaa naa barbaaddatu yookiin furtoo wayii waan gara ta'een gara inni beeku naa inni haa jedhu. Inde. Yaa Rabbi kiyyaan maal godha ishee inde inni gadhiifamuu baannaan si jammar gonkumayyuu tanaan wanti kun waan sirraa natti fakkaanne, garuu waa gaafa sana immoo urjiin waan tokko taate taanaan anillee nan argattu. Harmee koo akkanuma ijoollee namaa waan miituuf hin qabdu. Yoo gadhiiste gadhiisi ijoollee namaa. Indee oggaa tokko mana guutuudhaaf deemna kaa. Kunoo maal oguma guute si jammaru iyyuu taanaan erguma qaataati kunoo inuma iyyina asii achi iyyitee waanuma ta'e asooftanii asii ani waanuma ta'e maayini wanta akkanaa kun si jammaru iyyuu. Indee nu nama miti, horirraa maaliif adda taane si jammar? Indee waan tokko tokko addaan baasuuf addaan agganaazamnee akka namaa yaaduuf malee zum jennee akkuma horii kana of onnachuu qabna nu si jammar. Indee kana hunda kana naasaa jiru akka mucaa gadhiistu fan. Indee mucoo namaallee gadhiisi, hojjetattee haa nyaattu, hojjetattee haa jiraattu. Indee mucoo namaa hojjaarraa hiitee asii bakka waan ishii indee lawaxamtee maatii ishii biratti galtee waa baay'ee arguu feete. Mucoon namaanis taanaan akkuma ani fedhu ishiin illee ni feeti waa baay'ee. Kanaafuu mucoo namaallee gadhiisi, mucaa namaatis gadhiisiiti, mucaan dhaqee haadha warraa isaa barbaaddatu. Anis mee rakkoo kana keessa honoon bahee mee hin gammaddaatu iyyuu taanaan indee wal bira geenye waan jiru waan hundaayyuu wajjin haasofnee tasgabbiidhaan waan jiru siif ibsa. Sijjammar ani asii iyyaa jiru kun si galaa hin jiru gongumaayyuu taanaan. Indee ani maraadhuufin ishii indee maraadhe sijjammar iyyuu amman taanaan sa'aatii daqiiqata kana keessatti waan hin haasa'u hin beeku sijjammar iyyuu taanaan. Indee bakka mucaa gadhiisi sin jechaa jira harmee, ani akka nama maraate na godhin, bakka gadhiisi mucaa namaa. Indee ani iyyuu malee sin ta'u, ani bakka maraadhu malee yookiin oloon uffata kana huccuu kana ofirraa qabu kana baafadhee kanarra gadi ba'u malee sin ta'u moo maa inni sijjammar iyyuu taanaan? Indee ani waan naan galaa hin jirru, waan naan galaa hin jirre kanoo kan amma waan ifanaa ta'uu dadhabe. Indee ishaan malkisiisun waan taane keessa kun mucoon namaa seente ishee akkamittan baasuu danda'an? Amma sa'aatii kanatti akka barri cufaa keessa jiru hin beektu. Mucoon tiyya maal nyaachaa jirti, maal dhugaa jirti jettee yaadduu hin dandeessu ati? Maal taate qoy harmee? Indee hayi akkanatti oomiyyuu taanaan asii na baasuu hin dandeessu. Ijoollee achitti hiitee achitti goraftanii maal gootanii asiin baatanii achiin baastanii ana asii hoonan ba'uuf hin qabu sijjammaruyyuu indee. Yaa Rabbi kiyya malan taa jiraan? Yaa urjii, urjii, maaloo maalan godhata? Yaa carraa koo, bakka sababuma kiyyaan yaa hundumtuu bakka namni bakka maalis tun isheen tun moortuun akkanaa kun sababii isheetii waan hin taane hin qabnu kan naan jedhu malee namni amma mucoo sanatti mucoon tun waan gaarii goote namni naan jedhu iyyuu hin jiru. Ija kanaan si jammar iyyuu taanaan maala waan gaarii godhe si jammaraan hindi? Harmee kun namni yaa daraggamaa jirra ergamaa ta'e hin beektaa miti, namni maal mucoon akkanaa maal namni akkanaa kan naan jedhu baay'ee ምኞት። ሰላም ቤተሰብ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ያለው እግዚአብሔር ይመስገን እኔ በጣም ደህና ነኝ። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ሲጀመር እኔ ምን ደህና ነኝ። እኔ አብጃለሁ። ሲጀመር እኔ በቃ ጨርቄን አውጥቼ እኔ በቃ እኔ እንደማብድ ነው ሲጀመር ሁሉም ሰው የሚፈልገው። ሲጀመር በእኔ ምክንያት ሰው ያልሆነ ነገር የለም። በቃ የማይገቡበት መከራ ውስጥ የለም። በእኔ የተነሳ ምክንያት ማለት ነው። እኔ ያው እዚህ ሀገር መጥቼ አንድም ቀን ተደስቼ የኖርኩበት ቀን የለም። በቃ ሁሌ በእኔ ምክንያት የማይሆን ነገር ውስጥ ሰው ሲገባ፣ ሲቸገር፣ ሰው ሲያለቅስ በእኔ ምክንያት እኔ እንደተረገምኩኝ ነው ሁሌ። በቃ እኔ እሺ ነገ ምን እንደሚሆን አላውቅም። ምኞት እዚህ ጋር እስቲ አንቺ እንኳን ከሰማሽ እንደምንም ብለሽ ማዘርን ለማስረዳት ሞክሪ። ኡርጂ ተይዛ ነው ያለችው፣ ከነ ልጇ ነው የተያዘችው። በዛ ላይ እንዴ እኔ እዚህ ጋር ያዛዘነኝ ያለው ኡርጂ ሳትሆን ልጁ ነው ያዛዘነኝ ያለው። እባክሽን አንቺም አትቆጭና ስሜታዊ ሳትሆኝ በትዕግስት በቃ ራስሽን ተቆጣጠሪና ለማናገር ሞክሪ። እንዴ ማዘርን እንደምንም ብለሽ ልታናግሬት ሞክሪ እባክሽን። ምኞት ልለምንሽ አውቃለሁ። በእኔ የተነሳ የማይሆን ነገር ውስጥ ገብተሻል። አዎ ሰርተሽ መለወጥ ትፈልጊያለሽ። ከቤተሰቦችሽ ጋር በደስታ ማውራት ትፈልጊያለሽ። ከዚህ በፊት ቤተሰቦችሽ ጋር እንደፈለግሽ ነው የምታወሪው። አሁን ላይ ግን ያ ሁሉ ነገር እንዳሌለ አውቃለሁ፣ ይገባኛል፣ እረዳሻለሁ እኮ። ግን አሁን ከዚህ ችግር ውስጥ እስከምንወጣ ድረስ እንደምንም ብለሽ ማለት ነው በቃ ከማዘር ጋር ተግባቢና እንደ ጸባያ ሆነሽ በቃ ስጀምር ቆይ አንቺ ለምንድን ነው እኔን ላታወጪኝ የፈለግሽው? ቆይ እኔ ራሱ ቪዲዮዎችን እየተከተልኩ ሁሌ እናገራለሁ እላለሁ እረሳለሁ። ለምንድን ነው ማታሳያት? ለማዘር አሳያት። እኔ ከወጣሁኝ በኋላ ችግር የለውም ብልቱፍን አስወጣዋለሁ። እኔ ችግር የለውም፣ ለብልቱፍ ነው አይደል አንቺ እዛ እየተሸገርሽ ያለሽው? አንድ ለብልቱፍ አንድ ለኔ ነው። እዚህ ጋር እኔን አስወጥተኝ እኔ ብልቱፍ ቤት ወስዳኝ ከዛም በኋላ እኔን ካስወጣችኝ በኋላ ሁለታችንንም አስረን ታስቀምጠናለች ብለሽ አስበሽ ከሆነ በፍጹም አይሆንም እንደዛ። እኔ ብቻ ከዚህ ውስጥ ልውጣ፣ ችግር የለውም። እናቴ የምትልሽን ነገር ስሚያት። ስሚያትና ነይና አውጭኝ። እኔን ካወጣሽኝ በኋላ ማለት ነው ይኸው እውነቴን ነው የምልሽ፣ እግዚአብሔርን ነው የምልሽ፣ አወጣቸዋለሁ። እኔ ቡልቱፍንም አስወጣዋለሁ። እኔ ሲጀመር እዚህ ጋር ቡልቱፍ እንደሚወጣ ፈልጋለሁ። በእኔ ምክንያት ኡርጂ ተይዛ ነው ያለችው። እባክሽን እባክሽን በጸባይ ለምኛት እናቴ። በቃ አትበሳጪ፣ መበሳጩን ተይና በትዕግስት ማለት ነው። ችግር የለውም ወስድሻለሁ፣ አደርስሻለሁ በይና ቤቱን ታውቂያለሽ። ነይና አስወጡኝ ከዚህ። ከዛ እናንተና ካስወጣችሁኝ በኋላ እኔ ማዘርን አናግራታለሁ፣ አግባባታለሁ። ሲጀመር በእኔ ምክንያት እንግዲህ ሰው የማይሆን ነገር ውስጥ እየገባ ነው። የእናንተ ብቻ አይደለም፣ ነገ ደግሞ ገና ሌላ ነገር ችግር ሊፈጠር ይችላል። እሺ እኔ እዚህ ቤት ውስጥ ራሱ ሞቼ፣ እሺ ነገ እናንተ ሞታችሁ በሰላም ትኖራላችሁ? ችግር አለ፣ ብዙ ችግር አለ። እናንተ የመያዝ መታሰር አለ። ለምን እንደዚህ እዚህ እስከ ዛሬ እዚህ ለምንድን ነው የታገታችሁ መባለት አለ። ብዙ ምርመራ አለ እኮ። እኔ እዚህ ጋር ሞትኩኝ ማለት እናንተም ሰላሙ ትወጣላችሁ ማለት አይደለም። ስለዚህ ግዴታ እኔ ከዚህ ቤት መውጣት አለብኝ። ስለዚህ ተስማሙ፣ ከማዘር ጋር ተስማሙና እኔን አውጡኝ። እኔ ደግሞ እዛ ያለውን ነገር ሁሉ ጨርሳለሁ። እርግጠኛ ነኝ እኔ 100% ማለት ነው። እኔ ካልሆነ ማበዴ ነው፣ በቃ መቃወሴ ነው። ስጀምረ ብቻ ነው እንዴ። እሺ እኔ የሰው ልጅ ምን ሆን ብዬ ነው የምጮህባት? ለሁሉም ነገር በቃ እባክሽን ልለምንሽ። እኔ አሁን ምንም ማውራት አልቻልኩም። ለሁሉም ነገር ደህና ሁኑ።